Akkamittiin Caalii, akkamittiin gurbaana dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabdu mana gumaalixxaa ilma haa. Akkamittiin Caalii, akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa. Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa. Warra dur lammiin kee tufee lafa kaa'e ajjeese hin dibanne gafarsaa gaditti saawwatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee raadiyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabde mana gumaalittaa ilma haadha. Awwaa baay'ee hin beeku. Beekumsa illee hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee keef waa'ee koo dubbii xinnoon dhabu. Akkuma ati beektu ani qoteen bula lafa tatarsaase. Carabaa carabee bajjii babbaqasse. Aramee babbaqee garagalshee meese. Akkamittiin Caalii, akkamittiin gurbaana dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa. Akkamittiin gurbaa, akkamittiin Caalii na dhagahuu didda. Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e. Har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabdu mana gumaalixxaa ilma haa. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalixxaa ilma haa jedheetu afaan kottaa hafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabdu mana gumaalixxaa ilma haa. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalixxaa ilma haa jedheetu afaan kottaa hafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Akkamittiin Caalii, akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa. Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa. Warra dur lammiin kee tufee lafa kaa'e ajjeese hin dibanne gafarsaa gaditti saawwatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee raadiyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabde mana gumaalittaa ilma haadha. Walaloo Doktor Zalaalam hundi isaatu filatamaadha. Namni kaleessa kan kee sitti maa sitti maa sitti maa sitti maa sitti maa hadha bakka ati geesse yeroon sitti hime garuu hunda caalaa nama hawwata fakkeenyaaf awwaa baay'ee hin beeku. Beekumsa illee hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee keef waa'ee koo dubbii xinnoon dhabu. Akkuma ati beektu ani qoteen bula lafa tatarsaase. Carabaa carabee bajjii babbaqasse. Aramee babbaqee garagalshee meese. Daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labee. Holqa quba kaa'ee soroobbaa soroobee. Gaagura gaaguruuf funyoon muka yaabee citte luga dhaabee. Maamulli daa'imman koo jabbiif sa'a eeyde. Wanni namaa galuu qabu bakka kanatti akka jedhee himatu yeroo mucaa isaa himatu. Akkamittiin gurbaa, akkamittiin mucaatuyyuu bakka biraa jalaa dhaqe. Akka abbaan itti guddifate. Malli maali? An waa baay'ee hin beeku, beekumsa illee hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee koof waa'ee kee dubbii xinnoon dhabu. Kan hin obsee kaa'ee kan hin gadi qabu. Egaa hamma yoomiitti maaliifan cal jedha, yoomiifan urursa? Ka'ee waa dubbadha, ka'ee tan buruqsa. Akkuma ati beektu ani qoteen bulaa lafa tatarsaase. Carabaa carabee bajjii babbaqasse. Ganna adoolessaa tiifuun natti tiifee yandoon na doollesse. Bona hongee keessa caamsaan na xooxarse. Aramee babbaqee galagalchee meese. Daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labe. Holqa harka kaa'ee soroobbaa soroobe. Gaagura gaaguruu funyoon muka yaabe. Citte luka dhaabe. Qoraattiin qoramee gobaatiin diramee. Maammulli daa'imman koo jabbiif sa'a eegdee beelaaf qorra gannaan aduu bona hongeen bakkeetti coolligdee. Sooreen haadhi warraa waan ijoollee naa baattee jiruu na gargaartee aramaa aramtee daadootti kadhattee jiruu mana keessaa dhuunfattee hojjettee hortee naa guddistee. Ba'aa bishaaniitiif ba'aa qoraaniitiin dhukkubsattee eeltee. Kana biraan immoo diinni xinnoon qabdu kan na harkatti qabdu qamalee fi booyyee xaddeerraa ittisee fiigee kufee ka'ee ripheetti qaxxisee karkarroof wawwacoo tuqaadhaaf jaldeessa focii fi qurquraa canoof waraabessa sagaleen ittiyyee laagaadhaa tarsa'ee daaree qullaa buusee. Quphanee irraa eegee aggadhee faccise. Diinni xinnoon qabdu. Hantuuta coociraa bineensa daggalaa. Kana qofaa seetaa keessaan ni galgalaa. Bututaa du'aan koo yeroon dhaqee ga'u lafa gachiisanii. Waaddii nyaataa itillee kalaadaa geergoowwanii. Dhiiticha tafkiidhaa qarriffaan jiraanii. Kana hunda danda'ee qotee itti shooggaree godoo itti ijaaree diillootti sararee. Beela'ee dheebodhee du'ee ilkaan qare. Ani qoteen bula lafa tattaraare. Bara nagaan roobee maasiin naa mirgise. Kan faca'e margee guddatee lalise. Dilaa koobii warqee safuu abbaa giddii cabbii irraa ittise. Danfa abbaa boorichaa maaran mandiyaadhaa. Abbukkoo abbaa gachii tuulama siilleedhaa. Aabba ulee leedii aaddee giiftii arsii gooftaan oofa sarbaa maalimoo qareesii. Joora koo arganii gara koo goranii sugeef hawaannisa simbiraaf girrisa goondaa fi goonjiree lafa yaa'aa adda addaa kan minaaniin morku kan baala luqquumu kan hundee tortorsu kan agadaa qorku qumbursaaf buuqqataa raammoo midhaan nyaatu daana'oof billaacha isa uree baatu foricaa muummeedhaa siiqsaa tulluu gubbaa isa butee kaatu. Bubbee fi qilleensa miilla gaadiyanii afaan loggomuudhaan aangoo naa taane. Kunoo bara sana bara quufaa sana. Waaddii boqqolloodhaa yookaan ammacaasaa kichuu cuuraa buqqee laancoo xobbeesaa galabii lojaasaa raafuu kajorooroo dafaqaa mimmixaan buqqee baqqaana saawaa boqqolloo maroo qoccoo faffeelliisaa dibaasaaf gojjolaa ukkaamsaa moseedhaa ancootee akka dulla. Silaa waa akka dhadhaa foonii tumaamessa hoolaa tuntunoo dibichaa reekka xobbaallaa waa akka nadhii dammaa waa akka xaafiif coomaa nu isaaf toobbata afaaniin hin qabnu gabaatti gurgurra horiitti geeddarree gibira gabbarra dharraasaa obsinee ofii agabuu bullee isaan ittiin soorna. Kunoo bara sana saaphura midhaanii balfaa warra kaanii maatii koo wal geenyee cina biddaa teenyee marree afaan wal keenyee argannaan baaduu sakantaraa furdaa dhabnaan cariidhamaa waan caasa guddaa irratti habbuuqnee kalee ittiin kaafannee kan dafqanii nyaatan uggum yami'aasaa jennee takka baacnaa waaqa maqaa dhoofna. Dacheenis faarfanna nagaashees gaafanna elaa akkana jenna. Dache nagaan oolte yaashee niitii waaqa. Irri kee midhaanii jalli kee bishaanii jiraan sirra fiigaa du'aan sirra ciisa. Callaa magarsitaa namaaf dabarsitaa. Yoo sitti awwaalani nan ajaa'en jettu sirra yoo qotani nan madaa'en jettu gara bal'eettii koo ati nagaan oolte ati nagaan bulte jennee qoqqoran takkas qoqqofalla. Bara bokkaan badee maddi waaqaa gu'ee gombisaanis onee caamsaan saawwa fixxee abdiin namaa du'ee yoo humni isaa jiraatee duddi lafaa kaate. Takka mana seenee takkas manaa ba'ee takkas hamuummadhee takkas quqqufa'ee haadha manaaf maatiin wal argaa qaana'ee ollaan bitaaf mirgaa namni hunduu jeeja'ee. Kunoo bara sana bara badii sana gobo corroon sirbee waraabessi mimsee wangoof sareen diidaa reeffa dhala namaa ija quba keessee bineensa daggalaaf cidhaaf sirba ta'ee wal ari'ee gaansee. Waaqnurraa hirdhisee isaaniin badhaase isaan garaa guutee nuun immoo kakaase. Kunoo bara sana dacheenis gaafanna waaqas hin komanna. Dachee yaa dinqitu yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu hiyyeessan balfituu isa cittoo qabu. Yaa Waaqayyo gooftaa yaa abbaa guungumaa koo roobdee magarsitaa jeejees dhidhimsitaa yaa abbaa hundumaa koo baala midhaan goota kuullee sa'a goota muummees laga goota yuuyyees nama goota ana hiyyeessa kee uumteettam na goota. Jennee kokkomanna boonyees kakkadhanna. Isaa bagas jenna. Jabana lawaanuu nuyi kanaan jiru hin dhufanni beeroonni dubbii hin jiru bobaattii qalqalloo harkaa qawwee qaba. Ho'aa fudhaan beeku as kennaa lallaba. Haqaaqee fudhachuuf ganda sagallaba. Gashaan sassaabu maqaa sagal qaba. Gibira gidira samaca hammaca mawwaacoo wawwacoo. Meeqan himee fixa isa inni sararu gashaan irra jiru isaani gabbaru isa maaliif dhiiroo innani saamamu qeebbaa koo irratti innani dhiitamu maali maqaan gashaa waan ani hin beekne nagaa jireenya koof anoo hin wareegne yeroo an harkaa dhabe namnuu naan hiixanne yeroo an dhukkubsadhe si haa maaru hin jedhamne mee na dhagahame kan sombaa sokosu kan tiruu tortorsu kan garaa dubbatu kan kalee cuffatu kan ilkaan raammesu kan qalbii raatessu kan laphee utaalu kan fincaan cuqqaalu kan mardhummaa waadu kan ija qadaadu kan mataa naannessuuf isa qaandilleessu busaaf golfaa deemaa busurtiif waraansa waakka libaan libbee wesseef garaa kaasaa yookaan dhiita miillaaf yookaan qoofa mormaa qorichan arganne namnuu naan hiixanne takkumaa takkumaa isa maaliif dhiiroonnan isaamamu innan kabalamu lubbuu guraaramu. Egaa yaa ilma koo yaa Caalee kan koo malli maali? Situ anaaf jaala beekumsa na caala fooyyee koof naa mala isaanoo natti dabu anoo arraban qabu. Sitoo naa dubbata diinas narraa aggata diinnoo natti malti qabeenya na saamti namummaa koo awwaalti seenaa abbaa koo faalti sitoo qaalluu ammaati. Maal naa himta Caalii? Kan koo malli maali? Ganna gindii baadhee handaqee haguuggadhee daa'imatti wesseen natti ciniin duuddee yeroo bona hongee awwaara siphadhee dhufa kee fayya koo quphanee eeggadhee bara galma keetiitti sooromuu abdadhee atis gichillaan koo harangamaan ilmaa. Barumsa Awurooppaa beekumsa baargamaa pheepheloo haa ta'uu yookiinis galabii raammoo lafaa ta'uu yookiinis darabii waalojii baruu kee bartee doottoruu kee ana qofaa miti ollaan bitaaf mirgaa haati keef lammiin kee firrinna lagaa elemoo kee yadi ilaala fideeboo kee nan ilaala. Gabaa guutee ya qonqorda lafaa fuutee na sossobda jedhee lafa dhiitee sirbee si eebbise ragadee geeraree ka'ee si teessise. Malee ya ilma koo budooma haa ta'u waan ati bartee galte yookaan toshaa ta'u wanta ati qaraate eenyutu yaadate eenyu si gaafate. Haa ta'uyyuu malee atis ooltee bultee hafuura gashattee. Ollaa bitaaf mirgaa rakkataa akka koo hunda walitti waamtee. Ammas na yaadadha kuula wayyaa wayii mormatti hidhattee sagalee cirattee takkas gudunfamtee takkas furgaafamtee. Maali rakkinni keessan? Jettee nu gaafatte. Nuyi sitti manne waa'ee gidiraafaa waa'ee gibiraafaa dhukkuba adda addaaf wal'aansa akka dhabne shuumii afaan isaa hin beekne hin jira akka saamamne dhashinee guddisnee of harkaa akka dhabne. Ati si'a caalii koo yeroo nuu deebiste rakkataa lammii koo guguddaa abbaa koo harmeewwan haadha koo xinnaan obbolaa koo jettee safeeffattee olis dhedheerattee fuula waaq dhaabbattee lafa awwaara hartee ol jettee kakatte akka nuuf dhaabbatte. Hunda keenyatti himte afaan damma goote. Achiis waa'ee adda addaa kaastee nutti himte salgan nama keenyaa danuu dinqisiiste. Hurriin hurrii gaansee bakakkaa akka dhalche sibiillis fo'amee bakakkaa takaalee dhidhima akka galche. Qilleensi gaadee allaattii akka elmu, rirmi qonnaa boroo qotee akka aramu, garaa waaqaa keessaa ol ka'ee ijaajjeen akka harree alaaku, galaana guddaa keessaa irbamee baroodee ni dhagaa daaku, obboleessa bubbee qilleensa ta'uusaa, sanyiin lafa kanaa saddeet jiraachuusaa, lafti gandaagamee kan deemsa jaallattu, jiini dukkan sobii kan guca ormaan koortu, aduun hin sochoonee kan qarii dhaabbattu. Boofti yoom kaakkisee yoom akka hanqaaqu qaalluun biyya Awurooppaa maal maal akka himu maal akka mammaaku. Kana yeroo nutti himtu lafarra quphannee xisxiin baatoon jedhin jimnee jijim jennee kis kodotoon jedhin achiilleen sochoone akka saraa ta'ee afaanuma bannee nadhii beekumsa kee hinuma dhudhaane akka baaduu furdaa hinuma habbuuqne. Gurratti qeensine hinuma dhaggeeffanne. Teellaas wal gaafanne. Ofii namichi kun isumatu dubbataa? Moo waatu irraa dubbata? Beekumsa addunyaa kun isattoon mul'ata? Nuummaaf nu miliqe maaliif nu dhokata? Jennee wal gaafanne uggum raajii jenne. Raajii uggum jenne. Booda si qacarre isa teellaa dhufu nu yoom agarre. Ija keenya ta'i gurra keenya ta'i deemii tabba ba'i rafi hirribaa ka'i. Dubbii rakkoo keenyaa utuun irraanfatin lafa galma mootii Addisa baqaan ga'i. Hiika isaa nuu ergi of kalii milkaa'ii jennee si eebbisne nuyi akka sakaanii waaqan liqeeffanne. Abusee gibeefaa booran salgan waamne. Atis qaxaleedha Addisa baqaa geessee dubbii rakkoo keenyaa raadiyoo afaan keesse TVdhaan dubbatte gaazexaatti baaste nu isin gammanne taa'aa of qammoonne many'ee mul'atee jenne hiika arganne jenne. Achiis ooltee bultee bifaan nu baqatte. Waaqiif lafti haa beeku maal akka qaanofte. Gola suuqa wayii hadhaba dhokattee qaamaan nu baqattee raadiyoon haasoftee gaazexaan dubbattee rakkoon akka kanaa biyya hundaa jira jabaadhaa yaa firaa. Maalumaaf nuun jette maalumaaf nu gante. Akka waan kanaan dura waa'ee xiixaa uruu, waa'ee morgaa muruu, tokko humna caalee isa kaan gurguruu, waa'ee tuun hojjetin isa nama saamuu, qabeenya abbaa tokkoo isa taa'ee raamuu. Akka waan kanaan dura hidda mormaa dhaabdee, xirqantee, bookkistee, fooggaltee, gadooddee, abadan, abadan kanaan hin firoomnu jettee babbarooddee. Akka korma saree atuu seera tumte atumtuu arraabde. Achi ollee bullee hojii kee ilaalle maalummaa kee hubanne doomi kinaaya isiin jenne. Taakke tarakkee kee nuyi dhuguma nagarre. Dhaqdhaqii seenuu kee seentee qabamuu kee harkisaa dhabuu kee nuunis nu waamuu kee. Dhoqqee nu faaluu kee. Akka beeran daanqoo asaasaa qaxxisuu yoon toshuu dadhabee maan haadheen balleessuu. Hobbaa kee hobbaa kee. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa. Warra dur lammiin kee tufee lafa kaa'e ajjeese hin dibanne gafarsaa gaditti saawwatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee raadiyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabde mana gumaalittaa ilma haadha. Afaan koottaa afu kan shan ta'e dhufe. Egaa hoo naga'e dubbii kees nan quufe. Ilaamee yaa jamaa Oromoon hundumtuu waa gaarii qajeelaa olii kaaf calqituu Maammad Abbaa Foggii Qana'aaf Mardaasaa Qoyyaas Abbaa Kaarruu Jamaal Abbaa Fiixaa Dungujeef Dimbaasaa ijoolleen Abbichuu ijoolleen Tuulamaa warri Lu Abbaa Booraa warra Gaaroof Jimmaa ijoolleen Maccaa fi ijoolleen Baabbile ijoolleen Booranaa ijoollonni Jiillee ijoolleen Ituudhaa hundi Oromoollee hunduma keessanuu mee waa isin gaafadhu naa deebisuu didduu. Gorsanii deebisuu hin barsiisuu jennaan wallaalaa Oromoo kan barri raatesse yookaan isa doofa. Itti uwwisuu jennaan lammii gonnoffate haguuggatee moofa. Oromoonni tokko Oromoo akkasaatti akkamittiin kolfaa. Oromoonni tokko madaa Oromoo kaanii titisarraa eegee hin fayyisaa jennaan caalaa madeessuudhaaf akkamittiin horfaa. Walirratti du'aa rakkinaa wal furaa jennee yeroo eegnu Oromoon waliisaa attam wal guduunfaa. Wal deggeree cimaa cimee wal deggeraa jennee yeroo abdannu Oromoon Oromoo attamiin gurgura. Dhagaya caali. Ormatti maxaatee lammiitti kan maltu anoo si ciicadhee haadha kee gurguruuf teellaatti hin deebitu. Waanan kana jedheef caalii koo korma koo caalii morma lawwee an jibba keef miti bushaa halagaarra bittaa lammiin hawwe. Maarree caalii koo akkuma maqaa kee maaliif kaateen caaltu? Walaloo Doktor Zalaalam hundi isaatu filatamaadha. Namni kaleessa kan kee sitti himaa, sitti himaa, sitti himaa, sitti himaa, sitti himaa hadha bakka ati geesse yeroon sitti hime garuu hunda caalaa nama hawwata. Fakkeenyaaf waa baay'ee hin beeku. Beekumsa illee hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee keef waa'ee koo dubbii xinnoon dhabu. Akkuma ati beektu ani qoteen bula lafa tatarsaase. Carabaa carabee bajjii babbaqasse. Aramee babbaqee garagalshee meese. Daggala mataa kaayee caakkaa keessa labee. Holqa quba kaayee soroobbaa soroobee. Gaagura gaaguruuf funyoon muka yaabe citte luga dhaabe. Maamulli daa'imman koo jabbiif sa'a eeyde. Wanni namaa galuu qabu bakka kanatti akka jedhee himatu yeroo mucaa isaa himatu. Akkamittiin gurbaa akkamittiin mucaatuyyuu bakka biraa jalaa dhaqe. Akka abbaan itti guddifate akeeka ganamaatii fi galma isaa galgalaa walan kaakee jennaan walaloo sana keessatti karaa bakki inni dhufe walaloon kun akkana si godhaa akkana si godhaa waa si agarsiisa beeke Zalaalam ciminni isaa kana. Har'a kee kaleessa keenya beeka. Zalaalamii Dr. Zalaalamii annaqee dubbiseera gaafa isaan dhufan. Isaan nan beeyne. Ganama halkaniin deemte booleedha. Halkaniin boolee deemte simattee. Ee dhaqeera. Isaan na irraanfatanii naan boromtu immoo dhaqe. Dhaqeera. Argee dubbiseeraani. Sana booddee akkaataan jireenya sana yoo hin jiraanne walaloo kanatti barreessuu hin danda'u. Nama jireenya sana jiraatetu barreessuu danda'a malee namni dhaga'e hin barreessu. Warra kan warra dhaga'eeti miti kan warra jireenya sana jiraateeti walalochi. Yeroo mucaa isaa himatu akkamittiin gurbaa akkamittiin caalii na dhagahuu diddaa caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e hammam lammii keetiin waliigaltee dhabdu mana gumaa lixxaa ilma haa jedheen maal jechuudha? Hiikaa isaa nama baay'een rakkata. Warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e maaliif cufee lafa kaa'e? Namni yoo gafarsa ajjeese hin geerara. Ani yaa ilma abaluu jedheeti geerara. Akkasiimi? Namni nama ajjeese garuu hin geeraru akka waan sa'a qaleeti. Biluu isaa ba'ate, haaloo isaa baafate, diina isaa ajjeeseera taanaan hin geeraru keenya. Goota yoo ajjeese qofa geerara malee warra dur warra sanatu gaa hin tuffachiise nama akkam jedhe seeti. Warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibatu. Namni yoo ajjeese hin dibata, dibata qaba. Dibatee geerara. Ajjeesu hin dibanne tuffateetiin. Cufee lafa kaa'etu warra tuffatamaa sanatu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Warra tuffatamaa gosti kee, abbaan kee, akaakuun kee dur tuffatee yoo ajjeese illee hin geerarreetu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin mana gumaa lixxa ilma haa kanaaf jedhee kun hawaasaaf hagaluuf.